Kun kutaa lammaffaati gaadde biraan. Kutaa lammaffaa sagantaa keenyaati. Waa'ee sanarra jirra. Wanni biraan wanta interviyuu Jawaar godhe sanarratti hin kaafne tokkotu wanni ta'uun jira. Argitee badiiruma biyya sanatti dhufe duwwaatu dubbatame. Riilii homaa tokko hin goone waan gaarii tokko hin goone mootummaa kun. Waan nama jajjabeessu hin goone. Torban kana maaliin ilaalan ture geediyoo saba geediyooti galma aadaa kan ta'u lafa square footi miti square kaare 5,000 adda addaan jiraatti. Kun tokko jalqaba miti bara. Affaariif kennameera, Adareef kennameera, Walaayittaaf kennameera, Amaaraaf kennameera, eenyuuf kennameera. The purpose is that. Magaalaan Finfinnee kan sabaaf sablammooti hundumtuu keessatti calaqqisan jecha. Yeroo tokko leencotu akkasuma intarviyuu wajjin godhan ture. Hawwiin keessa maali magaalaa Finfinnee kana keessatti? Finfinneen amma rifleektii kan goota afaan Amaariffaatti dubbatama. Inna Amaara faarfatutti ati yeroo midhaan aan Amaara jedha. Kanaaf magaalaa Amaaraa jedhamtee beekamti. So kana guddinni gochuudhaafi namni tokko galma tokko ijaaranii kana baruu jechuun tokko. Karaalee karaan jedhamani karaa 6 kilooti 4 kiloo dhaquu saba tokkoon sidaamaa mangati. Karaati booleeti wanni ta'u kan Oromoo mangati yoo jedhame argitee Guraagee mangati jedhame sabni hundumtuu maqaa maqaati achi keessatti beekamu yoo argame biyyi kun kan kooti jedhee abbummaatitti dhaga'ama. Kan jedhu tokko himani beektee 2016 kan isaan akka jedhame. It's exactly what is happening now. Adaanechi. Yeroo jara kanaaf laattu gaafa Adareef laattu aadaa Adareeffatte bareeddee isaanii wajjin. Geediyoo wajjin gamoo wajjin akkas argite saba tuffatamaa wayitiin gallee jedhameetti kolfamaa tureefi doorzee maalitti beekama amma shiroo meedaati wayyaa dhabuutti beekamu turan tuffatamaa turan har'a galma aadaa qabu isaan Finfinnee keessa lafa kennameefi piraawud jechaa har'a aadaa isaanii magaalaa walakkaa dhaabatanii dannasaa jiru jechaa. So waan kun akkamittiin mul'anne? Jijjiirama kana keessatti waan gaggaariin sabaaf sablammoota rikoognishinii kennu kun akkamitti mul'anne akkamittiin kaana. Yeroo hundumaa waa'ee ikonoomii dhumuu qamadiin minyaa'ee maaloo minyaa'ee Aasiif Itoophiyaan addunyaarraa adda taate yeroo itti gaasii duraanii gaalonii tokko birrii lamaa fi hanbiteera Minneapolisii birrii saantima 99 gaalonii tokko biteera 199 sanaa gadi iyyuu bitteetta taa'achaa. Har'a meeqa gaalonii tokko simbira? Gala doolaara shanii naannaa bakka jaas ta'e jira. Ani gaafa bakka Kaaliforniyaadhaa gara torbaayyuu galii ture yeroo ta'u. Konkolaataa koo irratti nin beeka. Konkolaataa koo irratti guuttachuudhaa fi doolaara 40 nagaa ture. Amma doolaara 75. Wanni keessatti biyya isayyuu wanni keessan irraa fuutanii misli guyyaatti miliyoonii meeqa kan riizervii irraa ayyamame sadiyyuu jechaa sanayyuu sabsiidii godhameeti. Biyya Itoophiyaa keessatti garuu har'a birrii 36 gaasiinu. Kuri 36 jechuun 50 cents amma akka black marketiitti bini 50 cents madda dolaara Ameerikaatti jechaa. Xiqqoodha kun argitee isa kana exaajureetii godhanii akka waan addunyaarraa sababa abiyyi waraana kaaseef biyyi beelee qofaatti kaasanii dubbachuun wanni miti isa duwwaa miti. So waan gaarii tokko godhamne waan borbu yoo Jawaar prime ministerii yoo ta'e. Itti darbee piraawudilii kun waan gaarii dheereetti fuufu tokko hin hojjenne kun hin kaane adde biraan. So kun kana kaasumaa kan jedhee yoo barreeffame. Sun immoo maluma Oromooti kaa Oromoon barii waan isaa dinqisiifatuun beeku waan isaa cabsuu tuffachuu kuni aadaadhuma siyaasa Oromooti. Aadaan siyaasa Oromoo kana dura ani. Siyaasa Oromoo moo? Amma adda baafna adde biraan. Siyaasa Oromootu rakkina qaba moo politishaanii Oromootu rakkina qaba? Asirreeffadhu politishaanii Oromoo jiru. Politishaaniin Oromoo kana dura Oromoon wannoosaa keessatti jechuudha.
aadaa siyaasa isaa keessatti waan fooyyeffate waan baay'ee qaba. Yeroodhuma oppiidoo jennee tuffannu warrabsinu sanaa oppiidoon yoo xiqqaate naannoo Oromiyaa keessatti afaan Oromootiin akka hojjetamu, afaan Oromootiin akka barumsi kennamu waan baay'ee hojii irratti oolchaniiru. Waan qabsoon Oromoo itti qabsaa'e oolchaniiru. Takka oppiidoon kana hojjetaniiru. Aadaa Oromoo, galma aadaa Oromoo Finfinnee keessatti ijaarsisaniiru. Fakkeenya aadaa waan aadaa irratti guddina waan ta'e ijoollee isaan artistii ispoonsara godhanii yookiin qophii qopheessisanii artistoota sana aadaa guddisaa jiru jennee yaadnu. Artistootuma sanayyuu komachaa ture. Hin bitatanii horii ta'e bitamu. Aadaa keenyatu guddachaa jira otoo hin taane waanuma. Qaamni siyaasaa yookiin qaamni siyaasaa nu keessa jirru ala waan godhe hunda hojii xiqqeessu. Amma wanti kan waan baay'eetu jira. Finfinnee hoodeente, paarkiin ijaarame, laabrariin ijaarame, keessattuummoo qotee bulaa, tiraaktaraan qotee bulaan kan qaamni siyaasaa fi illiitiin siyaasaa Oromoo tokko maatii isaa kan qotee bulaa qambarriin sangaan qotee isa barsiise maatii isaa san keessaa baasee maatii koo akka inni tiraaktaraan qotu godheera jedhee as ba'ee kan dubbatu hin jiru. Garuu yeroo ammaa akka tiraaktaraan qotatan, akka tiraaktaraatiin haammatan, akka moo balgiitiin isa duraan al tokko qofaa qotamu waan kana karaa fuduraafaa, karaa xaafii, karaa qamadii akka maal jedhu jarri kaan naannoo kaabaatti lola labsee ofii isaatii misoomarra jira jedhaniitu pireezidaantii Shimallis Abdiisaa komatu. Misoomatti jiru inni hin ka'amu wanti darbe waan ta'aa jiru bu'aa tokko tokkoon ta'aa jiru waa'ee mana barumsaa ijaaramu. Waa'ee mana barumsaa naannoo Finfinneetti ijaaramu. Naannoo Finfinnee qofaatti miti. Naannoo Guraageetti ijaarameera. Manni budhaansaa kan ijaarameef ijoolleen naannoo sana akka afaan Oromoo barattuuf. Warri kaan Finfinnee keessatti alaabaa Oromootu dhaabbatee, alaabaa naannoo Oromootu dhaabbatee, mana barumsaa Oromootu dhaabbateetu komata. Keenya garuu kan waan hojjetame kaasnee isa hafeerratti akkatti hojjetan hin dubbanne. Rakkinni qabsaa'aan siyaasa Oromoo kan kana duraa kun hojjetameera. Kan hafe moo kana nuti moo kana guunnaan hin jiru. Duchaa dhumatti isa waan gaarii hojjetame takkaa akka fakkeenyaatti hin kaasanii yeroo hunda komii, yeroo hunda isteetimantii komii, yeroo hunda gadaantummaa, ibsi ba'us gadaantummaa, saba biraa nama biraatu hojjete. Dizaayiniin qabsoon Oromoo nafxeenyaa waan jedhu tokko akka diinaatti lafa kaa'eera. Maaksimam isuma kan isaan waaman malee sirna darbe kan ofii abbummaa of keessaa hambise illee deebi'eeto sirnichi keenya rakkina yeroo sanatti Icaat keessatti Oromoon qabsaa'aan Oromoo Haayilee Fidaafaa fi kan biroo walii galuu didaniiti gatii isaan wal dhabaniif fakkeenya gaafa kaasu Oromoon. Sirna darbe keessatti Oromoon mo'atee duulaanis waan hundaanuu gatii walii galuu dadhabanii fi namni biraa yookiin sirni biraa nurraa fudhatee takkaan dubbatu. Kan 99 waanis lubbuun jira. Gatii nuti hin qophoofneef, gatii nuti waliin galleef sabni bicuu xiqqoo parsantii 60% nu warra miliyoona makana barumsaan kan bal'annee jirru. Laqqoowwan isaaniis qabeenya, uumamaanis, qilleensaanis nu caalani jedhee ofii isaatii balleessaa isaa takkaan dubbatu. Yeroo hunda nama komachuu amma kun hin baasu. Bileen geem poolitiksiin hin barbaachisu. Waan hojjetame rikoognaayiz godhanii waan hafe moo akkaataa itti guutan dubbachuu. Waan hidhate sana. Akkasiga waan mul'atu waan lafarra jiru argitee waan sustainability ta'e waan boriti fufiinsaan deemu waan babbareedaa kaafte keessattuu waa'een qonnaa amma qonnaan kilaasteerii jedhamu
atirate nagare duga baye impressive goda de brane baye baye ma sidiba nama biye baketi da kevi one america canada biye western ni warra mechanized di dan konna qotutu di argita biye ke ne ke setcha baye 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 se jebesa irun qaban jechu miti amde hiru kan lakka atigaru hiru ta de afta so amma rakkini sa hiru lakka omiti hiru kan atula koftu bor charansi gaye yo ati presidenti da de biye na gegese te differently mal go students nemi sa la ka kabun jiru be politician ni romo e naftanya da ka gode woyane da ka gode malo da ka gode ran kanafe oso ana tai kanan biye kof goda ummata ko sal psychologically kan midame physically kan midame kanidame kan biyari ame kan due kan gaddira gaye e argite kanafi falaka sin kaba kan jiru baye na kar injiru injiru yo abadu abadu akagoti bilsiginnana ka amma bilsiginnana ta bitar rabsota bilsiginnaje tun mata ta ka bitar rabata bilsiginnada ka ci shego re malo je do amma bilsiginna ka bitar rabsota me rabisita gartitu badadi ni ka bitar rabata gudanda sigale amma ka kana ka rabata so baye ka sigade si e namota rawa ni ka bacu kabu bilsiginna ke ta ani namona kuma opidio duri tiyaden jiraju danda wana fati yuratu ne ngandu kana yirugundu battimna hirina sanittimna hanna sanikala banittimna otherwise but adina itte badadin wonni mata ke di jechotu mo furda tan argite wonni tawuni sirimiti wonni war sustainability warabiya aftolu kana warabiya guddisu kana derga gon wali jari tractori dan konna ko tuna mabiya gudda this is encouraging garu politikan ke ne ganada garu wantinu irate tira tunu te mo when you go to the when you go na kanjero tigre cha so kanaga turi kanago when you go to the vita my roso ko charar gadi ila alan ture amma bo shimalli simal de to ka tiro to cha fi oro mi arati isama da sporane tin ko so to ko ka di ke sa par pada ira ni na mal de nun to fi retti mal te vaccate amma makati dedicated ite to ko himu fi shimalli si rufetu Dr. Abiyyi yuwa yasa prime ministeri Dr. Abiyyi biya kasida kendo kasida kendo ata shimalli kuni rufena manila alwira ni kumata ni jennani maldiru shimalli si ni yuargu warbata ni nani sangama lama lafu wa sangama lama kamadi kotati kutu lali jena innu ha innu kamadi da gif jeri yamurati kwa zaature so amma kana dedicated ni amma kana timbona namiti na rafsa ni garu timbona cha mewai wai kana to aje to kawa to wai turi go diga what like one teach imina la waranni tokofa kani jijira makana addago u jijira makana economy sa dursame to magafa fincela didda gabu maratti hojennu sani e fincela sani ratti barte gafa hojennu qarshi akana mi biyetti nirgine e investoroni akka nanno sanade ofermat hojenne ramman kanira barachu qamu kanadura siyasa darbe muachu da jenne economy numato jese yiro sanitti economy du esan warri war kan saman isan silayu ala albiya ala kesajira yokan agarajira yokan biya ala kesajira kashin biya ala jira wari tigre kan samte kani agarajira economy biya sana nutu qoda kufati economy derbe ratti qoda qab akkanni kaka afan ittin economy sana ajjesne economy sana kasud af wantin to go ninju kakasud af amma motumanu tijibinu motumanu tiratti qabsofne dabarensa darbe amma kan kenga kanamo irratti qabsofne nutu ballese kan qabdan ingalati warri political elite oromo galati economy adjustment sana motuman kan kenya dabaren kan kenya galati ijaran jen dabalatani milkof nef male dandi chufa je chabani mi milkof nef male elitin oromo kanafi wan elitin oromo political elitin oromo to ko hojetu anan kan gara nagu to konju one by a godu banne namagaddisisa akka sababaratetti
akka saba biyya yaadutti miti wanti nuti gochaa jirru wanti gochaa jiran waamichi darbaa jiru akkaataa amma akko xixiqqaatees jaalannees dibbinees aangoon oromoo akka jira oromoon oromiyaa bira darbee itoophiyaa bulchaa jira east afrikaa kana walitti qabuudhaaf takkaa sumaalee takkaa eertiraa takkaa keeniyaa wanti inni goon hin jiru muummeen ministeeraa kun wanti inni kadhatee waan ijaare kana hunda kadhateetu ijaare dubbateeramu muummee ministeeraa ta'uun hagam akka rakkisaa ta'e as minisootaa gaafa dhufe san dubbateera ani kan isin hawwu muummee ministeeraan ta'inaa'e dubbateera maalumaaf jedhe irreerraa baratee rakkinumtisa warri amma poolitikaaliliitii jedhan osoo beekanii rakkinni hudhaa ta'e maali hudhaa kanamoo isaanis muummee ministeeraa muriisa guutuu muummee ministeeraa ta'ee nafu dabareen isaan qaqqaba akkamumatti biyya guddatte ikonoomiidhaan siyaasaan tasgabbooftee akkamumatti irraa fudhannaa irratti hin hojjetan amma sabotaajii irratti hojjetu ammas kufaatii biyya irratti hojjetu ibsisaan baasan san waan immoo ofiin qabne waan immoo gochuu hin dandeenye tokko akka gochuu danda'anitti immoo dubbatu akka ofii humna qabanitti ka humna qabamatti ilaabar muummee ministeera isaan tuffatani biyyatti nu gasheeraa qabsaa'ota oromoo dhaaba oromoo isaanumatu gashee lammaffuu hi'uu siikuus akka danda'u nutti agarsiiseera sirna makkalaakayaa yookiin raayyaa ittisa biyyaa kan duraan rakkisaa ture amma tiknis hiiknis hunduu akkasaa jira akka bara waggaa afurii sanatti xiqqeessinee dubbachuu nurra hin jiru amma kan caalu akkamitti isa caalla tuffachaa isa hojjetame kana isa hundaa deemtanii ilaaltaniittu akkatti inni wanti isaan ijaaran bakka hunda deemtanii ilaaltaniittu waa'een hi'aas laga abbaayaa yoo fudhanne isa darbeerra fooyyaasa guddaatu jira waan baay'ee sanuu biyye guddittiin otoosa rakkisaa qixxee dabaloo godhattee biyya iyyeettii kana biyya ol guddattu kana mootummaa reefu aangootti dhufe kana otoo meeshaa fedhaa jiraniimi waan meeqa saba shororkeessitoota warra tippeellerri kan akkamitti gargaaraa jiran biyyoonni guguddatan kana hunda keessaa dandamatee bahee akka mootummaatti kan abbatee deemaa jiru Abiyyuma akkamitti isa waliin Abiyyii fi warra bosona jiran warra tippeellee qixxee keenyatti haasa'uun nurra hin jiru waan baay'een Abiyyi isaan caala Abiyyi biyya bulchaa jira Abiyyi caasaa fokkataa sirna darbee baay'ee jijjiireera of course kan isa hafu jira isa inni hojjete sana kireeditii kenneenii fi isa hanqate moo waan gochuu qabu ofiifis akkatti waliin hojjetanii itti guutan karoora lafa keewwachuudha malee waan ofiin hojjenne haga hin geenye tokko of guddisuun kuni akkasumaan waan qabsaa'ota Oromoo ila toleera. Madaa koo natti kaasda wayii. Waanuma sossobaa namatu madaa keenya kanatti dhokachaa namoonni taana gara dhumaarra jirra amma. Wanni tokkotti jira amma kutaa 1ffaa keessatti haasa'ee afaan Oromootiin gara biyya lafaa dhaqaa jirraa jedhee and then san booda immoo poosteriin tokko ba'eera. Footoo Jawaarii fi kana bakka alaa qabu galatoomaa jedha. Biyya alaa deemaa jirra. Juunitti biyya Awurooppaa, Juunii fi Juulaayii fakkaata. Juunitti biyya Awurooppaati. Then gara Ameerikaa dhufuuf deemu. Gara biyya keessanii Kanaadaa dhufuu danda'u. Which is good. Baay'ee ni deeggaraafanii nan jaalladha. Galatoomaan sun garuu maayini galatoomaa inni jedhamu. Maaliif galatoomaa diyaasporaan? Kan jiru kana maalitti yoo ta'u achi waan immoo riseepshinii isaanii Oromoo biratti akkamitti simatamu faannoo isa Jawaarii Hawaasaa kana faannoon kun dhugaa qaba waan jiru tokko kaase faannoo biratti akkamitti simatama warra TPLF fi maashinii Tigraay Miidiyaa Haawus kan jiru tokkos
Ibrahim ministeri akan niti fufugo le jere komera kama kama ti sematama biya ba ke ganati opportunity fi challenge ya tabi ti sani gudanda kan jere ura diru bane tagan tagan yata murame kan ura timante Well, ani kadadura obo bakala garban gafa hita da behe ufu warra hosti godan ke sani toko yero sana warabe jira facebooki korrati rosa da guya sana gaddi zera laifi yero sana bo bakala maljeda sete zamana wayane chuda na yero zamana wayane hi kabe fu yero durasani isin ba enu yitani tu isini wamba enu gotani tu garu iye ke santu nuwase miti jaromatu nu hi ke amma si diasporan ugad hirira ba e bahera e malaka itti loeri anger striker uto wanjabittin waldana ma wamba e godera garu kahi ada hikahi es motuma bil singna abi ahmed kan hi kes isu iye diaspora de gersi diaspora hiriri diaspora tak kanaf isar wani hirira bahafi turani galatoma jittada dagesete tayem beku atamiti kam tani jennani ya solitu dufe motumman halure to komale singaddi super pada nun jedani oda te ni mariyanne ayye kanduran uide sisani amma moyo ba jedani yodu ba sanin bala kan jedunille kana himera difu fi kanavi kanides kanikes motumma kate nu ifai fatru bade afana marinyane safana romotinis yaadolini momme ogidu tura yaadolini romommo maalti nitifakkata motumman haalure to komale tanbe de motumman riba ke haalure to komnitate motumman ti oromo yaadolini oromo dagae ege singetani me atawu jede highlighti man green lighti ken nevi da kanekka san kan dubisan gore sambodammo ege jarrimmo okay ga kanu hide sisani kanu baasu sisani wante fi yo hila maila ni hila na yo baajira nin baana jenne tole jenne recha so kanu wanti jabe su fani so tebo kanu ma dubin kan anis kanu masin jechu wal akku kan masin jechu barbaad mali fi kan hi kus kan hi us motumada hun ango kanu farka qabu hun na kan qabu njuru duga dubachu fi jarmian siyasa oromo akka jarmiat ijarami hinju jabate hinju institutioni oromon hin qamnu gafa jennu wan kesa juruf dubanna wan befnuf dubanna humna te nama ko sera ala hitani hi ka jede humna kamtu baye kesa ti baye humna kamtu hiksise hinju malifi ijarami hin qabu ila akkasuma waye qabso waye oromo waye kanikani oromon abu matukko aba gargar satukko cima kan tae ka wal agahu kan qajel fama wal rafuratu takka hin qab aba amanti sakkasuma amanti walda amanti yerobiya kan dufu tokko tuture ane jabe suduma fanane unda brandaka garu tokko tae amma garu kudatukko yugeera amni siyasas wanti oromon qabate akka aba institutioni tae wal rafate dabarsu takka hin qab kanafi motumma ofarka qab motumma kan saate gufu titau namilal ijarun dandulal manatokko gafa ijara jette waggaba e waggala ma waggato kunje ajaje asadi sirafachu danda manatokko digudaf garu sa'a murta sirafida kanafi wa ijarun dandau wa digudaf garu humna humni sifayada humni oromo wadi gudaf sifayada humna qab qabenya qab oromo humnati jijiru qaba wa kesetu ilikin oromo qab sauni oromo akkasuman burjaji abu qab burjaji ummata oromo ra abu qab saganta ittindeman inna kan ethiopia tuf afani fu wa muso dacha inna kan irratti ogganata wudaf yalu sena ethiopia ofuma turese sena ethiopia turese sana mo debise sirresu qaba wan sirresu qabu qabsaunni oromo gwanba etu jira takka oromia bilisataati barbaadu takka ethiopia bilisataate kesetti nanno oromo bilisataate bulchu
burjaja siyasa kesa elitin oromof basu qab kana jala murriya somna yero baaya somner addibilisuma oromo akka guraage kioski ke tetefte kana ni kioski ke tetefe e jenno ifada busati accho ke sagangala accho ma wolo tole sabe accho kioski ticho fate walita sawo da chaati qama figale mali fi bakketi bae then dt sanagat it thanks to Dr. Abiy Ahmed oromona kanne amana mo godi arbiti amma kibatra kininjiru afar biratra kininjiru sumale biratra kininjiru benishangul biratra kininjiru adare biratra kininjiru bakira kininjiru shefano malo malo te wocho kana bira jese sidot ko sisajiru ak oromon amana mo godiir because clear vision ani oromon bak kadiruti digale bakadiruti mirgita ka bajamevi Ethiopia ke akadiratu clearly la fakaye sanamu ala fakaw ko famiti ujina garsize prime minister kanate amma kanako romo amma yorubayen proudly bayi kandatulu freely duraye namota hadiya kambata kanatu bayi tabiye bakke kanate chal namota bayi le nargitu sidama darbe argita garu chakki kabuete inante ko sit garatala la chu sino biya wata ke sani e wudiara chu ye tu mal gona no mo kanavi yalla no zibnu zwar ma amara sana wajin badira ba sana kabani jira chu nu rejira kan jiru ka kocha because qofat of dandani biya ta un dandani argite e oromon modat tanan biya la busani wanda e fi akon oromon ti nevi kan oromon akan ti ne lolu wajin na batani lolu recha amma suna ve lakino isini wajin wan ni tara kan jiruni motumman in powerfully ta itoko mirga gutu sanif kenne biya kana gete clearly kana kawtere jirata yero adabre summa oromo ke saturre wala maratti wala batur misenso ta adabre summa oromo misense yumite ga ana fa tarar ka ugana raturre tarar ka north america tarar ka canada america ti ugana raturre ati sabba mana ke sicha so man tuture dibetin nu vio ganauta gumishane yeroba yega biya america dufu bona bona yeroa wori barbada ninufu e wantinu dibe wanin kenya mai sigale e kan wani nonu fal wai fal minu mai eh so maldira kayon adwsu mauromo oromia walabatati democratic republic of oromia abudaida garu kuni murti ummatati diyataida okay ataw sana fulani 2004 ya kafo ya sudan dani mirga hire murte fanna kan jirutti jijirani noti lolle yohan wanni gone ummatati diyesne ummati wan barbadu fudataida okay which is good garu ani o gana dablus mawromoti e sara baddetan ummatafi qadir fo makinna lucky independent oromia si wajenje ramo ethiopia wajenje racho si wajenje akabe se sadabu so ma oromo tu isa kamina kanan fleta nin gege sande no answer nami clearly kana debisi ke nunjo baye wala bi gudda suraga asiratti why uma independent republic oromia fi why ethiopia kana gafa kastu kana dura o meniratti gazete sa bafqadu morodatu gafa de jawari na yadada isa kam filatta filanno jiru kesa isa kam filatta filanno lama tujir independent republic of oromia da context isa sirritto yadade inni kadimo ethiopia da isa kam filatta nabi isa kana jede tokko kesa filanni kuni tokko ila amala qabsaawni oromo ummata oromo ittimoksan takka oromia bilisa baat ijara jedani sanan tikkoshi warra abaur raci kan kesa barakuma lamaf afu qama camusa warra jen warra yerosana rabbi tararamu jalgalasa dilbo jimbahetu hagata e independence republic of oromia jede santu afangote dubata kana acitti qabsan abao hundisadu arabla meda qalbila meda afalla meda kuniga siyasa jechu dendo garu wan abanka wanti isan aban ethiopia ratti oromon madagascar ufe unamoni bira
Ethiopian garu kan Oromoo ta'uushee lafee Oromootiin ijaaramtuushee recognize kana ofiisaaniiti haalaniitu alataan illee qorqalbii biyya kanarraa kan qabanne godhan. Alataa balleessan ofii garuu hin beeku dhugaasaa beeku. Gaafa baraniimoo jaan leencoo lataa barreessanii sirreessanii gaafa as fidan immoo olola irratti adeemsisan. Kamtu irratti adeemsisan? Itoophiyaanistii jedhanii Itoophiyaanistummaanii arraba ta'e. Inniitii Oromootu ammas irratti ka'e jaan leencoo lataatti. Namni kun qabsoo Oromoo keessa ture waan Oromoof ta'u beeka. Sirreessee nuu fideen hin jiru. Nurra beekaan hin jiru. Nurra aarsaa kaffaleen hin jiru. Oromoo dhumatti immoo kanaafi qabsaa'ata Oromoo ani akka kan badii isaanii dubbadhuuf keessa fixu hin qabu. Maaliif yoo waliin hojjedheetan beeka. Hamiidhaafi miti. Hojjedheetan beeka. Yoo nama yaada kennu, nama waa jedhu, waamatti maxxansanii bilaa bakka waanti nan arge qabsoo Oromoo keessatti walqixxeessurratti baay'ee walirratti girrisa. Wal jajuurratti, yaada deeggaruurratti hin jiru. Haga kun hin sirroofnetti immoo ho'eessayyuu hin ga'u. Kanaaf opportunitii jedhamu san isa 1974 yeroo Haayilee Fidaafaas Oromootu fidee, Oromootu irratti wal dhabee, Oromootu dhabe carraa. 1991 Oromootu fidee, Oromootu irratti wal fixee, Oromootu dhabe. Amma moo isa bara 2018 kanaa guutumaan guututti gaafa Oromoo pirootestiin hodhu dhugaadhaa warri faannoo inni Oromoo dhiiga kootii eegundarii ka'eera. Warri koo'isaayi koonsoon baay'ee miidhameera. Koonsoo kaaba keessa koonsoon. Haa ta'u jijjiirama kanaa Oromoodha kan fide. Ammallee Oromootti galeera. Qabsaa'ota Oromoo nuti waliin qabsoofnetu harkaan galle aangoo malee Oromoo irratti kuni nuuf wayyaadheela. Fooyya'eetu dhufe. Nuti qabsaa'onni akka adda bilisummaa Oromootti qabsoofne of ijaan qopheessineef kan biraas ijaa hor hin qopheessineef aangoo jijjiiramni kun fide keessaa hin qabaatiin malee Oromoota aangoo qabate. Kun fooyyaama guddaadha. Jijjiirama qabsoon haga ammaa qabdu keessaa kan ammaa kun sirriitti jijjiirama. Amma dubbiin kan ammaa kun waa'ee dhaabaati. Oromootu aangoo qabate irratti wal falminu qaba. Maaliif akka hin milkoofne beektaa? Yeroo tokko baay'ee kan kolfan du'e yoo kana Oromiyaa 11 maaloo kan jedhamu tokkotu jira. Websaayitii wanniidha internet based miidiyaadha Minneapolisidha darbaa leencoo gaafata. Adda bilisummaa Oromoo bakka lamatti maalootti wanni ta'e akkamii dhaabbileen siyaasaa Oromoo hindaanii warri adda bilisummaa Oromoo warri ammoo wadda asmaraa ture maali kaayyoon isaanii beektaa jedhan leencoon hin beeku jedhe barbaada. Isaanii dhannee mootummaa Itoophiyaa qabannee leencoo lataafaa qaanessina diimaa nagoofaa haayiluu gonfaafaa qaanessina jedhaniitu fakkaran malee poolitikaan hojjeta. Sigalee jarattii sana qaanessina jedhanii hojjetaa turan malee poolitikaan hojjenne. Kana gidduudha beektaa? Imaajinii ilaa yerootti jijjiirama turte inni 2008 irraa qabdu. Jijjiirama warra fidan keessa. Ani immoo bishaanii madaa walfaa sanaa wajjin ture abdiin kutanne. Amma gaafan 2010 irraa bahutti every 2 weeks wal geenya koree karaa paaltookii ture waggaa sana beektaa. Karaa paaltookii wal agarra turre. Amaan immoo konyaatti wal agarra turre. Ajandaan keenya hundumtuu maa inni? Warra jijjiirama maal goote jarattiin suni maal goote waa'ee wayyaanee hin ka'u waa'ee hin qabsoo hin danda'an ka'u maal hin ka'u. So kana gidduutti qabsoo Oromoo kan cabsine har'a garuu akka waan qophoofne aangoo dhabne tokkottiti hirriba waa kaanee bininnee hirriba abjuudhaa kaaneetu aangoo qabachuu dandeenya abjuudha carraan nuu dhufeeraam jettu. Carraa matana tuusii kennan guyyaa lamatti dhimma bahu hin dandeessu kanaan xumurraa. So opportunitiif. Chaalenjii maalii ta'e eeggata? Amma gaa ilaa
nuti namota ordinary da sigale namota yada view manimata kenya ipsan sigale ammo politika oromo kezeti bilchina yoka mutanno gudda kabna wato kon clearly as boka ba joar akuma ma media ratru badibiye bakke dufukana karana galapsu why mirgi oromo biye ethiopia kezeti kamu lapsu kanavi of kopese ummani sanratakan ofijar yori kenani yori no watanis ramori tisana brakinishe woda wodi wajere tokat arsi kana yo kana jette male arsi no risin kenno era tre bo woda wodi garabi na vite to koka bas ni ra dobrati so oritir amadu bilal gide yo hori si kenes yo hori to wates dugaje na timuda standi sana kabata ni wani gochu yada joara ni bayin jalatya yo dugara te yo torbandu fu mode biya ni shane ra jechu bat shane jechu mala kata e bege argide e ani shane ra ega romon kana jere me ani shane ra ode chu bat e kanangira e challenge ni se ketu fanno nugo om sa jirai da ina manina abiji matergete jira tplf abiji katfu fu warbade waraanni keenya si biyya furataa jabaadhan jennee barbaachisaa miti nuun jireenya kan jedhuun simattu wanni ta'u. So chaalenjiinis jira garuu kan hin abdate dhufu Oromoodhuma. Karaa mirgaas karaa bitaas. So Oromoo kana akka biddeen akka naman siifatu Oromoon amma yeroo jiwaaranis shaneedha eega shaneenni wanni ta'eeti Oromoon hundumtuu shaneedha anis shaneedha eega jedhee booda shaneedha siyeetuunni girrisaan kunis callumalee horii kana shaneedha waa kennaa ture jecha. Marro waajo coorataa ture. Amma suni nafa. Argite? Suna feetu qabsoo kanaa nagaa deeggaruu irratti Jawaarii fi Obbo Baqqalaa waa fudhatanii dhufu. Toonii sanaan dhufa yoo ta'e Jawaar. Toonii malee hin gaddatti miidiyaa irratti haasaa yoo ta'e toonii sana girrisaan hin jaallattu ta'a. Diigalee? Haa ta'uuti dhugaa jiru kana qabatee yoo ta'e amansiifachuu danda'a. Wanti kana sechaadha. Maaliifi baay'eensaa Jawaartu jedhe jechuun Rabbitu jedhe amana waan ta'eefi inuma fudhata. Kana standi sana ti chu qaba kan jiru qaba tis wan tin to murto qaba fakkenya siken akuma to bek to abba manako to ogana dabil sama romo ture siyasa oromo kana fi ijaru fi indende ma gara canada gara minnesota kana kana sindende ma inni amalli saga inni nama siyasa nama dugati male nami siyasa ansoba inni sobuun beeku dhugaa dubbachuu malee haala jiru haala qabsoon keessa jiru haala dhaabni keessa jiru dhugaa umashee gaafa dubbatu warri achi jaarsoliin maal jedhan seeti. Atiin balleessite jedhaninni atumti kuni booruu ka'eeraa bosona galee bilisa sin baasuu fi ani tikkeetti kutadheera to'etteenii namni kun hundu kumaatama sirra yaasaa'e jedhanii. Ummati cimtuu kan dhaga'u barbaadutu dhugaa ta'uun taane har'uma bosona galuu fi har'uma abiyya achii kaasuu fi har'uma bilchiginnaa mo'achuu fi malee dhugaa isa jiru riyaalaayiz godhee ummatumti saayikoolojiin ummataa meekaappiin ummatumti diyaasporaa jiru kuni. Ummata dhugaa barbaadu, dhugaa hojjetu, dhugaa duukaa deemu miti. Ummata miira duukaa deemudha. Mee adda baasee, mee bu'aa isin idda biyyatti galtan. Isinis qobaatti biyyatti galtaniittu, biyya keessa turtaniittu, warri kafaa'oo biyya keessa turtaniittu. Warri aktivistii biyya keessa alaa biyyatti galtaniittu. Walii gala bu'aan sini Oromoodhaaf buustanii maalii jedhaniin gaafatan? Maaliif Oromoo baraaruu dadhabdan jedhaniin gaafatan? Maaliif milkaa'uu dadhabdan jedhaniin gaafatan? Harkuma rukutanii hoyhoyi maaligaa amma guutumaan guututti irra jireessa diyaasporaan Oromoo kuni paartii bilchiginnaa jedhamu kanaa yookiin namoota isaanii oppos godhame akka waan xiiqiitti tu ya etuma ba etal akasi ya garu galato mango ni wanti galato munjiru gala kan galato mujar soli oromo apoti kada ati apoti amantati walda macaf tulama obo dabise dribida bise na yadada
nama kana personally nan beka yero baye da kani boani marka kabatani da kani abotin gada abotin siyasa abotin amanti namoni baye biye ke sa doctorate professional study nino imera argite irti wandi godani kan isan gargare biya galatoma kan jiramu nanno biye ke sa kan jirude cha wandi da sura galatoma kabu garu kan isan galatoma ni ega wa busani boda ega yada hara ni furate e jinno ni furate du fekan ega furata ni boda atiratti mo yada sa de girani mo wa gargara ni boda tu galatoma e chutra dira da male kan galatoma umata biye ke sa tingira hala biye ke sa jiru ko kuma kamna kani kana kana ta de ma ture ne no dorgoma siyasa gatin tane fi dorgommi siyasa ke sa ango ke san jiru male wan ade ma juru ka hojjetes enyu fa ka hojjetan enyu fa akka biro presidenti oromia akademan enyu fa presidenti oromia miti dubbi benati mumme ministera rafitadda akka jedaman hunda sa himbekna ke soche garu akasture akasture har akanatu adema jira jenneto wan adema ture stepisa dubachan ture maleo defanno wan adema jiru akamita kadema jiru kubuma kamna yero baqe wan imichi anan attract nangud kesetu wayni hojin qapsawta roma wonjini wal qabate hasani siyasnis anani ni garu rabbinu kasira abiyya man da narki sugati te har ayu tolera har ayu situ ivetti nazensi se ani wanu makasi amaro kanjala beta debrane la wato ko benna beta namundum tu walki tameti namundum tu rabbi ummata oromo kanargi de garamu masa beke abina sabeke namichaka abiyya wad kana kase fi jira mo baraka nagis rabbi nagalat wayena namasana duga rabbi si jira shakki male at the same time namundi kanisi mo akapsa ani adewani ummata oromo di abiyyi chaalano jedani practically platform isani afidani agar seasoni ojitani agar seasoni suris nufi nudi emma abiy dr abiy in 2018 ni durabena embenu beki rabbitu kaze kanavi nut anamma yo jennonko motumama dr abiy yakemti dem sajururati and degeta buddan qaba kanaran kasu garu namoni birani mo sababan ni jiru vi namoni birani mo qapsaun qaban kanjiru mon qabu kanavi mega namni kenya mogara hubanna turve dr abiy kunis mo ilmo oromo for sure yo oromo jabate akasabat ofitisa qabe inisi mo fitika ba muda fi kopi akanete nana mana garo naftanya na malo ratinjete wanin ninkarneti njete fuma itese nergatu ofiso ese yungezu oromo kan rabara chukaba nusille walt keku rabani walta ura dabachu dandenya by the way wal kekun critical wal kekun argite wal resura charame critically wal keku wal rapsu mujergite wal resura adebrane wontati goti kun garida irina kada kazimo kabdon si jere critically sin sirese male sin tufanne akakana tileti woni ta wandenya kanaga dawatoto kenya guya copy kana kutala mavi kan marieta tore adebrane ni biya america united states washington dc ra Animo Winnipeg, Canada, Ratoleran, in case some Zisa Torera, Akuman del Cabasin Saratijere, Yada Captain, Kara Kara Media Kenya, Kara Facebooki, Kara YouTube, subscribe Igona, Kaditolebo, Dabarsa, Namotibra, Karake Fatangora, Akatin Media Kenya, Venita, Media Kazin Gibina, Media Erond Bahoy, Kaval Trukuta Jerumiti, Media Criticality, Media Namak Eke, Yadikum Gari Lagaru, Ekamuka Kanjeru, kamichire ba se dubachu bandomo de grasin injena garatoma haye turti kangeti fisi akasumas agge fattoni hida watoni kenya turti kesani galatoma kikoshi yada kara youtube kenya yada tikoti kokenu foyae yanni kenamu arrafsora gara qeqotti ufera qeqatti jabadda wani rate nittima akasuma sheri goda electing ka faltani yotiqate hagumti laltan yo yaderatti kennitan akkani guddato gotan kun yade birati wan simmi dunjuru sheri gochu danko irratti yade kennachu dani wan simmi dunjuru
kanuma tokko wanta romo wano fin guddisu jennu keessa tokko kanum wan bilisa ta'e karaqilesa selas worri lalan huma gochun danda'ani kara YouTube keessattu kara Facebook YouTube kana share gochun yaadarratti kennuuni midaan kun yo guddate America ra Google ra wargata male kisi romo keessa wangafatu kanafi uma jawesa share goda yaleke sannu kenna galato manje galato.